Kunoo mana kiyyatti. Najjeesa. Dhiira taana. Yoo taate nasboo qabaatte duniyaa dhamtu kottaa kun isuma keessan akkana Najjeesu. godhu. Najjeesa. Haa gadhiisu baate Najjeesa, gadi Arra lakkisu. si najjeefu. Arra akkatti garsiifneetti tamaam. Boru lubbuu si dabarsu. Usitaayi. Usitaayi. Afaan kan si balleessu. Usitaayi. Usitaayi. Afaan kee qabadhu. Us. Qabadhu afaan kee. Us. Us. Lasqaa maa fidina asii lasqaa jalatti afaniif kennee hafuura tokko hin baasin. Kilmaa takka hin baasin. Najjeesa. Na keessa Kilmaa baasuu takka hin waan baasin. kana irra kana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota kiyya kun qaarraan tana kaargu jirtanii eessuma abdiiti. Duniyaa fi abdii fi fiidoo tana mara. Maaliif jennaan isiin kalee galgala akramii fi micciir qabdee hidhaa mootummaa kan ta'e hiite jechuudha. Hanga isiin akramii fi wanti gaddistu micciir gaddistu anis abdii asumaan itti guraare eessuma abdii jechuudha. Irraa bara ammaan tana. Salaamta maal jettaa narraa hin qareeti. Inumaa asirraa hin ni koo akkanumatti taa'e. Akkanumatti taa'e qoricha keetii du'aa. Maal maal feetaa narraa Waan ammaati? fedhi sirraa fedha akkanumatti. Fuula irraa eegaa fuula maal eegaa? Inni sirraa eegamu takka hin jirtu inni sirraa eegamu. Eessaan jiran? Ani eessaan jiran mana hima? Usboon irraa cabdee taa'i. Gana siin Agoogee akka inni duuba dhiibu. Eessa na fiddan isin eessa na fiddan? Bakka feene bakka feene si finne. Maaltu siin gee Amma dafaa baasaa dafaa baasaa. Warra hidhaa baase amma Inni sirraa ammaan eegamu tana. takka hin jirtu. Duniyaa hanga micciiri fi akkam Ati eenyu? baasu nuti isa isuma keessan akkana goonee jirra. Nama Inni kayya fuula irraa Sirraa Sirraa ni qabdu. Sirraanii hamtuu usii taa'i naamusa keetiin. Isin dhiirummaatam qabdan. Dhiirummaatam qabdan. Nuti sanaan qabdanii qabdanii akka inni duraatti duraatti. Nama gaaduu qofa beektanii ersin nama Nama gaaduu. gaadumti haa Si gaanne amma gana si gaannaa. Qabne haa dhiirummaa teenya. Fuula narraa hiikame narraa hiiku fuula kana narraa hiiki. Mana kiyya si fidi. Adeeroo waliin. Maal Mana sirraa keenya kana fidde. Maal maal irraa feetaa mana keenya Waan fidde. feena sirraa feena us. Waan Ni fayyana sirraa irraa feena. Loltaa sun. Hayya ni lola. Maal fidaa? Sama Ni loltaa. Maal fidaa? Kun Inni sirraa eegan eessa? Laali mana Maal sirraa eegan? Mana eenyuti? Mana kiyya. Amma dafaa dafaa gadi isaa. Mana kiyya kun- maa qabdeen? Sirumatti Magas jirtu. qabni. Gaafi ammaan tana baasi jeen duniyaadha. Dafaa baasaa. Maal eegan? Maal eegan? Maal irraa feetan? Nama hundaa wajjin hidhannoo qaba. Maal harka narraa hiikamu? Maal feeta wanti narraa? Maaliif loltu? Narraa hin Dafaa taate. baasaa dafaa dafaa. Maal baasan? Baasan. Hanga gadhiifamu. Akka ilaa gadhiifaman haa gossani. Yoon isaan gadhiisuu Bakka baatan gadhiisaa anis jeen. asumaan gaa lubbuu si dibalkanii Saati baan ati baammoo narraa hiikame. Xarraqqe. Ati baani xarraqummaa teenyaan akkas godhe nagartu laal usbaan irraa Maal irraa feeta ree? Maal irraa feeta? Narraa hiikame. Hiikaa harka narraa. Maal akkana godhataan xarraqqeen Kun afaan beeku mana kiisi fide gaa. Mana kiisi fide. Deebiitti duniyaa. Sumaa fi araba ni qabdi. Araba achi qabdee mana kana fidde malee. Hundaa wajjin hidhannoo qaban. An hundaa wajjin hidhannoo qabu. Mush Oromoo qofa. Hundaa wajjin. Arabaan akkatti irraa dalage. Nama inni firaan eenyuun irraa dalage akkatti. Narraa hiikame ammaati narraa hiikan. Jarri maal taane garuu ati yoo jarri ba'uu baate yoo jarri ba'uu baate ni hundi Maal eegan? Maal irraa barbaadan? Looni fi gaddeemi lubbuu teetirraa naatee gadi saajin fiidoo gadi saajin abdii fi duniyaa fi maru Amma akka gadhiifamu asiin gadi saajin. Ammatti akka Akkasii amma yoo akka jiraachuu gadhiisan barbaade daa'imni. Dhaamuuf. yoo jiraachuu barbaade Dhaamuuf. Dhumatti Jiraachuu haala. barbaade. Maal eegan? Bagasiin. Nama gaaduu qofa beektaa duraa ni beektaa. Gaafattiin nagaaddanii na dirtanii ni beektanii mi? Har'oo maal maal irraa feeta ree? Osoo guyisa sirraa gabaabse isaan Qabin har'a kaan hin Aboo biyyaa ni lola qabin. ni lolta ni lolta Hin qabin. ni lolta amma jarri kun akka godhan dafi dubbatu sun jechuudha. Afaan keessa na dhoonii mi? Akkana dhufsi godhe. Iyyee. Akka isaatti dhaabbadhu kaa dhaabbadhu fiidoo isaanii fiidoo isaanii maru jiraatu Amma daadadhu isaan. Jarri kun ba'uu baannaan isaan hin baasin. Duniyaa laal kun Mana hundi jira kottu dhiirummaa qabaattan kottaa duniyaa kun ola abdii qabeetin harkaa qaba Jarri kun waan si yoo fideen ba'uu ilaala baatan irratti gaa dhiisi isaan gadhiisaa Narraa hiikame narraa hiikame. Afurna kukkutamee maal taate isa ilmaan Oromoo isin maal Oromoo miti kamtu kana hubatan Awaati maal iji duran urjii waan feete dalagi moo waan feete waan feete dalagi Isnaasu qabla si bira taa'e. Itti maddu haa kottaa na baasaa lama urjiin na qabdee kun akkana namaan arabaan siraa dalageemi. An gartee ni bar kanaan dalaga namni. Gaafa gadhiisaa jee ammaan Kanaan dalaganii Ana qabaachee. Tamaam urjii Dhiirummaa qabaana namaan. Mee narraa hiikoo narraa hin lolee maaliif hin lolee Jiraachuu barbaaddooti. Maal Isin har'a araba ne bittanii arabaa wajjin akka nagootanii miti Isaan gara manatti. Ayyee Isaan gara manatti. Manatti geessanii Walla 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 garree isin qabdanii fi isaan isin qabanii Maal fidda gaa? Maal fidde? Waan fidsan fidi ayyee. Isaan isin qabanii fi isin qabdanii wal agarrame. Akkana gina isaan Arraqqee hunda. Akkana eeganii araba qabattu isaati. Dabaltee jirti. Haga tana duraatti akkasuma godhu turteem duniyaan deebitee duniyaan wanta kana goote. Gana sirraa dalaguu ta'e. Gana sirraa dalaguu ta'e. Lachuu gana isin qabdu ta'e. Amma booda egaa wal fahamuu Maal booda. qabdi gana Nuti harkaas qabna yoon isaan gadi subaatanii asii morma fidda sirraa laa. Gartee Mucirri mormi akkama qabu nuti akkana laasa kukkunnee. Dheengadde dhiigni dheengadde narraa gannee isin sin gooti. Afaan qabdanii Gadhiisuu akka qaban dafee ammatti dhaamsa. Amma kana gadhiisan. Gadhiisaa jeen dafe. Harkaa qabna kun Yoo jiraachuu qabnee harkaa barbaadde qabna. yoo gadhiifamuu Waan fiddan gaa abdii fi duniyaan arraan tana Waan gammadu. isin fiddan isin laala. Isin maal Amma fiddan nama taanaan. harkaan qaba. Hayyee maal fiddan isin dhiirummaan isin agarra. Maal ati maal ati maal Tamaam. maal na goota? Tamaam. Ganaan isaanii Haa isa jee qalati maaliif ija babaafta? Gattaa narraa. Narraa Narraa hiikayyee si dhiiraami. Si dhiiraami narraa hiikayyee. Narraa hiikoo dhiiroo taate. Dhiiroo taate narraa hiika. Yoo hiikaa kana si gadhiisne malee us hanqaa afurri kee qiljo yoo sitti hine malee us taa'e. Way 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 way. Ana akkana gootanii. Ana akkana gootanii. Fiidoo isaaniif hin maru jira dhaammadu fiidoon isaan bira ni geessi. Amma hin gaddiisu sirraa kun maree amma hin gaddiisu. Akka harkanii yoo dhiirummaa qabaattanii dhuftan kunoo fiidoo irraa maru jira kana godhee. Nama qabanii dhanii tarra jaata. Awwalli waa hidhaa jira. Mootummaa keessatti jira mootummaa kanneetiin jira jetti. Dhiirummaan sana galumaa abdi amma dhageessaami micciir baasa jiin asitti dubbadhu. Hin baafnu. Hin baafne. Maal fiddan? Wallaahi billaahi hanga Yoon itti isaan baanne, yoon itti baanne ilaaltan. Doonaa ta'an asitti Isinaa isinaa micciiraa na dhagaye micciiraa galakkisanii galakkisanii na hiitan illaan. Dooniyaan Baana ati awwaalamuu. Najjeesa najjeesa yoo najjeeftan. Hafuura kee Hanqinni akkas godhu. alaa hin baafne. Kalaas duu barbaadaan. Hin baafne eeduun barbaade najjeesa najjeesa hin baafne. Arrallee borullee hin baafne. Maal fiddan? Maal fiddan? Nama hiitanii xarra xarra jechuun kan fidanii. Narraa gattaa Gattaasi. Maal yaa ragaa? Oo takka xarra na jirtu. Tamaam eeyyee wal garra. Harkaata godha kun. Mukaan fadil Dooniyaa kana hanga gadhiisaa jiin tola. Jiraachuu barbaannaan kunoo amma akka Isaanis Hanga kana na gootan. yoon isaan gaddisuu baasanii Hanga kana na gootan yoo abdii fi duniyaan isirraan kafaleen na laatan. ajjiin abdii kun irraa eessuma kee kan godhu jiru. Arraqqee humte arraqqee nama gaaduu beektan na gaaddanii na qabdan malee Eessuma maal kan kee kan godhu Eessuma kan kee kan godhu jiru laa dhiirummaa qabaannaa mana kiyya kottu mana kiyya ni beektaami eessuma kan keessatti akkatti qixaatu jira. Dooniyaa kan itti sii kaayetiin hanga turtoosti si eega. Mana kunoo mana kiyya ni beektaami mana kiyya karaa beektu. Kasdi nafee jira. Ah yaa rabbi. Maal fidda mee ammayyee nu harka jirta gaa maal fidda? Waan gadi lakkabnu gaa yeroo isin gallakkisaa ta'e nuti lakkabnu. Najjeesa. Nu basiliisa. Najjeesa ayyee najjeesa. Ala najjeesa. Najjeesa ayyee. Waan jaan ni eeyna tamaam isaan gaddisnaan gadhiifaman isaan yoon isaan gaddisuu baatan ati sasuma Mee arguma kanarraa eegaa yaa'u. Akkam ta'u deemta akkam taata hidhaati mana kun gartee isaan isaan mootummaa kana ni nuti nuti siyaawee mootummaa as keessatti mootummaa isaan Bara kanatti isin hin dhiisanii isin qabuu ta'anii. hadda Tamaam ayyee. Haddaadhaa miti. Mana teessa. Mana teessa. Mana teessa. Sodaattu. Sodaattu isin lakkiftu. Tamaam ayyee na fayyadu. Mana laatee irratti. Wanta isin jechuun danda'u dhala. Laa gartee duniyaa jettu dhiirummaa qabaannaan amma as baanii duniyaanis haa dhufan mana kiyya karaa beekan mana kiyyaa mana kun haa dhufan dhiirummaa qabaannaan tamaam Mee arguma isaan kanarraa eegaa. isnaan Isin sadeen kana kaan isin godhe isin garsiisu mee narraa eegaa. Ee isin isin warra xarra jiru kana. dhaga akkami Yoo nurraa jedhe. Yaa adin tarra laati taa argaa yaa wanta warra taa'e. aboo kana zeetu dabsanii akka fuula naqalaasla Gubbarratti keessa kakkaani maal jedhee zeetu danfisnee fuula Gadi lakkifnu mi gadi lakkisina. Duniyaa fi abdiin gadi lakkisina. Arrabee bullee gadi lakkisina. Gadi lakkisina micciirra. An najjeesa yoo barbaadde najjeesa. Najjeesa ayyee. Najjeesa ayyee. Najjeesa ayyee. Najjeesa. Hanga isin gad lakkifnu an duun naa wayya. Ee waa meeqa bara waa meeqa nurra hojjete inni san ni beeytanii. waan fedhe nuti margaa namni jiru hedduu dubbadhu kaa amma Bar najjeesaan jedhanii. Najjeesa kalaas. Hanga isa gad lakk. Yaa rabbi. Yaa inni rawaasa waan gara baasa narra. Najjeesa najjeesa kalaas. Najjeesa. Usna Us himi dafi. Himi dafi. Akkasuma himi akka tokko mi'a ta'u. Himi dafi. Kunoo laala akkana akkana eessuma kan kee warri jiru laala. Jirra kunoo isuma. Laala eessuma kan kee kunoo mana kiyyatti. Dhiira taana. Yoo taate dhoo qabaatte duniyaa dhabdu kottaa kunoo isuma keessa na kana wal jirra. Haga dhiisu waan kana Najjeesa gadi lakkisu. Arras najjeem. Arra akkatti garsiifneetu tamaam. Boru lubbuu des gama usitaay. Usitaay laala afaan kan balleessa. Usii taa'e. Usitaay afaan kee qabadhu. Us. Qabadhu afaan kee. Us. Us. Lasqaa maaf dina asii lasqaa laxxafanii kinni hafuura tokko hin baasin. Kilmaa takka hin baasin. Kilmaa takka hin baasin. Maal ilmoo ati nagaru maami? Kun haa dhufan ilaa. Eessuma kan keessa godhu jiru laa. Ati dhiira kootu kuno. Kuno duniyaan isaa dhuftu abdi isaa dhufan. Dhiirummaa Hanga jarri sana achi gabbaani. Amma booda ni gabbaani. Amma booda ni Kana nuun jaafii barisa. Us taa'e wayyaa. Lubbuu na gurgura yeroo nama najjeesa najjeesa kana. Najjeesa najjeesa. Kuno. Akkanumatti haga abdii fi duniyaa si dhufanii akkanumatti qorchaan Hanqa micciirbe Yoo jarri akkamis sana haga garaan akkana godhate duniyaan irraa Garaa akkana nu gubdan nutis kana daran isin daawwattoota afaan kiyya akku jirta. Arraan tana wallaahi billahi garaan kun if qabbanee siga duniyaan isaan dhuftu. Duniyaa irra dabalee duniyaas daran godha asitti. Duniyaan as daran godha. Duniyaa inumaa akka gachiifsatiin isii harka utuu duubatti illee miilaa fi harka warti isii illee Dara dhaabbannaa maal? Waan hin godhu taa'u fuula kan kee duratti. Ati hafuurri xaxaatu jiru. Sabaan kan akkatti sila qaala ni bara. Us.